waggaa 4 booda hunda isaan baradhe. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanin dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee hanga kutaa 10ffaatti seeraan baradhee xumureera. Kutaa 10 si'a 2 carraa maatirikii guuteen gara kutaa 11tti darbuuf yaalii godhus haa ta'uutii garuu naaf milkaa'uu waan hin dandeenyeef maatiin kiyya heerumuu moo biyya hambaa deemuu filattaa jechuun filannoo naaf qopheessaniin hiriyoonni koo heerumni hin si darba bor hin dhaqqabdu nama ammasiif dhufe otuu dacheerra gangalatteeyyuu deebisteen argattu otoo naan jedhanii ani garuu waggaa tokko haa taatu biyya hambaa deemeen wanta namni biyya hambaa hojjetu nyaatu dhugu akkatti jiraatu ilaaleen nan dhufa jedheen biyya hambaa filadheen imala kiyyaa gara biyya hambaattiin taasise. Kutaa 8 yeroon baradhurraatii kaasee jaalallee anuma waliin baratu nan qaban ture. Haa ta'uutii garuu inni barnootaan illee ana bira darbee mooraa yuunivarsiitii waan seeneef heerumallee otoon fedhee carraan ani isatti heerumuu duwwaa yookiin immoo 0 waan na ta'eef nama biraatti heerumuu korraa biyya hambaatu naaf caala jedheen biyya hambaa filadhe. Akka tasaa ta'ee maatiin namuma waa qabu barbaadu mitiree ijoollee dubaraa isaanii itti heerumsiifachuuf yeroo sanatti jaarsi yookiin immoo abbaan manaan anaaf dhufellee rakkoo maallaqaa nama hin qabne ture. Ani garuu yoo na jaallate biyya hambaa deemeen ergan deebi'ee booda na haa eeggatu jedheen waadaa isaaf galus haa ta'uutii garuu inni ifaaf ifatti ergan biyya hambaa deemee booda jireenya mataa kee jiraadhu naan jedhee dubartii gara biraatti jaarsa ergatee fuudhee waliin jiraachuu jalqabeera. Haatii fi abbaan koo ana waliin ijoollee 6 dubartoota 2 fi dhiirota 4 qabu. Yeroo man biyya hambaa deemuyyuu obboleettiin kiyya dubaraa fi ijoolleen dhiiraa 2 gaa'ela dhaabbatanii ijoollees godhataniiru. Kan manatti hafeeru akka umrii keenyaan ijoollee 3 dhiira 2 fi dubartii 1 anadha. Maatiin koo rakkina qabeenyaa akka aanaa keenyaatti hin qabanii sooressa dhammoo jedhaniis dubbachuuf maallaqni harkaa afaan isaanirra hin jiru. Ijoollee ofiiyyuu of danda'anii gara biyya hambaatti ergachuun biyya keenyatti akka qabeenya qabaniitti lakkaa'ama. Jireenyi isaaniis kan inni irratti hundaa'e qonna irratti waan ta'eef abbaan koos ta'e haati kiyya maatii isaaniirraa dachee aalan kan mataa isaanii waan qabaniif sana hojjetanii hojjechiisanii jireenya gaarii anaa fi ijoollee isaanii hunda jiraachisu. Obbolaa garaa gadameessa haadha keenyaa tokkorraa baaneen qofa otoo hin taane haatii fi abbaan koo ijoolleewwan gara 4 illee mataatiin kan guddisan maqaa abbaa kiyyaatiin kan waamaman obbolaa kan nuuf ta'anis ni qabna. Haa ta'uutii garuu erga of danda'anii mataa isaaniif of ta'anii booda olmaa maatii keenyaa galateeffachuurraa diina keenyaa fi diina maatii koo warra jalqabaa ta'anii hanga ammaatti rakkoon guddaan nu gidduutti uumame olmaa ijoollummaa isaanii bara maatiin isaanii isaan dagatanitti maatiin koo yaadachuu namoota ta'aniiru. Orma dhabakki jedhan bakka kanatti ni dalagamu. Haa ta'uutii garuu ijoollee ormaa guddisanii galatas ta'e eebba kan argatan namarraa otoo hin taane waaqumarraati. Tarii isaanis kan ittiin maatii kiyya komatan rakkoo mataa isaanii ni qabu ta'a. Namni kamiyyuu immoo yoo guddises yoo jiraachises yoo nyaachises dhala gadameessa isaatii kan isaa hin godhanneef akka kan mataa isaatti ilaaluun ni ulfaata mitire. Nuti immoo dhala namaa taanee uumamne gaarii tolaa namni nu godhe otoo hin taane hammeenya yookiin immoo darbii guyyaa tokkoof nurratti raawwate lakkaawachuu jaallanna. Kanaaf ergan mataa bulchadhee anumtillee isaanitti murteessu rakkoo mataa isaanii ni qabu jedheen nan amana. Biyya hambaa akkuma deemetti wanta hojjedheen maatiin kiyya kana feene kana barbaanne yeroo naan jedhan baatii eegeen hanganittiin maallaqa sana of harkaatii baasutti
ariifadha malee dadhabeera kushinaa maadaamii keessa arrabsameen ifatameen hojjechaa oola jedheen yaaduudhaaf yeroo fi umrii hin arganne. Kun immoo waggaa 4 guutuu hojjedheen gatii guddaa harka duwwaatiin gara biyyaatti deebi'uu na kanfalchiiseera. Jalqabuma akkan gara biyya hambaa deemee baatii 4 xumuretti abbaan kiyyaa yaantala koo maallaqumanittiin gara biyya hambaatti si ergellee naaf deebisuu dadhabdeeyii jedhee na gaafate. Anis akka maatii koorraa maallaqa liqeeffadhe wanta naaf hin galleef tole jedheen baatii 6 guuteen dachaa maallaqa abbaan koo natti baasee godheen gara isaatti erge. Sanaan booddee naannoo baatii 2 erga boqotee booda abbaan koo maallaqa ergeen jechuudha. Mee ni beektaa ilkaan kiyya fuulduraa kun kaarruu qabaa, waggaa meeqa banaa ta'ee na rakkiseeraa, namnis intalli kee biyya hambaa jirtu warqee siif hin dhaabduu jedhanii na komachaa jiru. Kanumallee naaf godhiitii ittiin hin si yaadadhaa, yeroon kolfu ilkaan koorra teessaa jechuun na gaafate. Kaarruun tokko tokko ni bareeda mitiire, kaarruun abbaa kiyyaa garuu hin bareedu. Anis tole jedheen miira gammachuu ijoollummaa qabuutiin maallaqa walitti qabeen abbaa kiyyaan gara magaalaa Finfinnee obboleessa keenya hangafaa waliin akka inni deemu taasiseen ilkaansaa bakka 4 warqee qulqulluu dhaabsisee fi sanaan booddee natti gammadee gara biyyaatti deebi'ee. Haa ta'uutii garuu yeroo sanarraatii kaasee abbaan koo dhibee ilkaanii isatti godhatee baatii 2 yookiin immoo baatii 1 gara magaalaa Finfinneetti deddeebi'uu eegalee. Ofii na kadhatee ilkaan warqee naaf dhaabi kannaan jedhe abbaan koo dhukkubbiinsaa yeroo itti cimu ayyaana keetu naaf hin taane maallaqa natti baastee ilkaan kana ittiin naaf dhaabsiste garaa duwwa naaf kennite jechuun galatarra dhumarratti komiin horadhe. Abbaa koodha mitiire abbaan koo ani dubartii guddoo ta'een na komachuusaatti baay'ee natti dhagahame. Eega sanarraatii kaasee maallaqan argadhu ajaja isaaf hin oolchaa. Obboleessi kee waan hojjetu dhabee haadha manaasaa waliin walitti bu'ee kunoo mana galeera yeroo naan jedhu maallaqa walitti qabadhe 20,000 10,000 gara isaatti hin ergaam. Ammas baatii 2 baatii 3 obsee obboleettiin kee kunoo harka dhiiraatti galtee yeroo hunda harka isaa ilaalti. Maal ta'a takkaa mallee maallaqa ergitee fi sitti gammaddee boqochiistee yeroo inni naan jedhu ammas maallaqa nan ergaam. Waggaa 2 kanaan ergan dabarsee booda amma immoo jaalalleen kiyyaa kutaa 8 kaasee waliin hin ture. Na dhukkuba naan jechuun maallaqa dhukkubaa, moobaayila naaf bitinaan jechuun maallaqa moobaayilii fi kanneen kana fakkaataniin asiif asiin harka duwwaatti gochaa na hambisu maatiin koos jaalalleen koos narratti akeekanii. Dhumarratti waggaa 3 hojjedheen biyyumatti yoon galillee maaliin qaba yoon ofiin jedhe maaliin qaban of jedhaa gaaffiin jedhu natti dhagahame. Maatii kiyyaan horii naaf bitaa kanaan booddee maallaqan isinitti ergadhuun jedheen isaan gaafadheen baatii baatiidhaan walitti fufeen biyya hambaa taa'een sangoota 2 sa'aa Ameerikaanii 1 hoolota 12 fi lafa baadiyyaa kaaree 1,000 ta'u qarshii 20,000 hin bitadhe. Sanaan qaba of jechuun iyyuu waggaa tokko keessatti bareedaadha mitiire. Waggaa isa dhumaa yookiin immoo waggaa arfaffaa yeroon guutu qabeenya kana horadheen maallaqa baatii 2 of harkatti qabadheen gara biyyaatti nan galee. Wanti hunduu akka guyyaa har'aa qaaliin ture. Lafas bituuf manas ijaaruuf horis bitachuuf maallaqni xiqqoon qarshiin 5,000 yeroo sanatti waan yaadaniif garaa namaaf ga'a. Maarree ani biteen baadiyyaatti naaf ergaatii naaf eegaan jedha malee eega sanaatii horiin koo akkam ta'aniiru lafti koo jedheen abbaa kiyyas ta'e obbolaa koo gaafadheen hin beeku. Haa ta'uutii garuu gara biyya ofiitti gara maatiitti galuun hin ooluuti. Waggaa 4 booddee gara maatiitti nan galee. Gara maatii kiyyaatti yeroon galu maatiin kiyya kan ittiin na ilaalaa turan akkanitti akka dhoqqeetti bishaan itti naqeen cidii irratti firfirseen maallaqa bukeessaa turetti. Warra faranjii kana akka isaan na ajajataa meeshaa mana isaanii keessaa na dhiqsiisaa na ifachaa na rukuchaa natti gungumaa turanitti otoo hin taane akkanani faranjii ajajadheen maadaamii na hojjechiifattu hojjechiifadheen qaama kiyya maadaamii kiyyaan dhiqsiifadheen hin addaadhe qeensa kiyya isaaniin qorsiifadhe bilbila garaa
garaagaraa yeroo garaagaraatti akkan jijjiiru akkanatti na yaadu. Haati koo hojii manduroo hojjedhuu fiillee ol galeen lakki kunis siif hin malu naan jettee gorduu basheellee hanga baatii tokkootti nan dabarsine. Sababiinsaa anaan biyya hambaa deemee galuu kootti nama barateen ol akka bulchaa biyyaatti na ilaalu yoon jedhe ol of kukkubuu natti hin ta'u. Haa ta'uutii garuu maallaqan fide sanayyuu maatiin koo obbolaan koo jaalalleen koo biyya hambaatii dhuftee waama tokkollee harkatti nuuf qabdee dhuftuu dadhabdee naan jechuun anis qaana'een maallaqa sanaan achuma naannoo waan jirurraa tokkoof immoo waa biraa otoo hin jedhu baatii lamatti of harkaan fixe. Hangan baatii lama fixettis manaa yookiin immoo magaalaatii baheen gara baadiyyaa gara dacheen koo jirutti gara horiin koo hoolonni koo jiranitti deemee ilaaleen beeku. Baatii lama booddee wanti hundumtuu na harkaatii yeroo dhufu suuraanis maatiin kiyya wanta naaf bitame natti argisiisaa waan na turaniiruuf mee amma immoo baadiyyaan deemaa maallaqan fidee dhufe of harkaa fixeeraa horii koo keessaa ishee kam yoon gurguradhe gatii gaarii naaf baastii jedheen yeroon abbaa koo gaafadhu. Abbaan koo deebii kana naaf deebise. Kan nuuf bittes akka kan keetti ilaaltaayi maal jechuudha. Dubartiin warra isheef jiraatti malee hanga warra ishee bira jirtutti qabeenya horteettu kan koodha jetti. Kuni qaaniidha. Nam tokkoyyuu akkas hin dhageenye. Warreen ati bitte immoo gaggaragalchuun obboloota keef waan isaan barbaadan bu'aa isaatiin gochaan jira. Yoo barbaadde kanaan booddee deemiitii qabeenya kee akkan keetti siif qabna malee hanga ammaatti kan hojjettee fidde maatii keenyaaf akka gootetti si beeknaa jechuun harka duwwaa akkan ta'e ifaaf ifatti abbaan kun baay'ee tokkotti natti dhagahame. Maatii koo yoo ta'anis maal maatii ofii jechuun kan qabeenya ijoollee isaa hunda fudhatee ijoollee isaa harka duwwaatti hambisudha. Naaf hin taane ture. Dhoksaatti boo'uu gadduun eegalee wantoota bare kaardii moobaayilii illee akka garaa koo guuttachuun hiriyoota koofillee akka garaa koo bilbiluun natti ulfaate. Deebiseen maal ta'a nama sanatti heerumeen rakkoo kana hundumaayyuu arguu baadheera ta'ee jedheen ofitti gaddee. Karaa biraan immoo deebisee deemeen kanaan booddee maallaqa koo kanan godhu anatu beeka jedheen ofitti karoorfadhe. Ani kanan miidhame yookiin immoo nyaatame gama tokko miti. Asiin abbaa koo faadha koo, asiin jaalallee koo, asiin immoo obbolaa koo karaa hundumaan iyyuu naaf hin taane. Jaalalleen kiyya eebbifameellee hojii waan hin arganneef torban tokko torbee lamaaf iyyuu bakka ati jirtu nan dhufa yeroon jedhuuni kanaafillee waliin geenyu. Ati biyya hambaatti eenyu waliin akka turteettuun beekaatii amman jaalallee koo ijoollummaadha jedheen si waliin ta'a sin barbaadu na biran dhufiin naan jedhee. Isatti illee maallaqni hin baase maallaqa guddaadha. Karaa hundumaa harka duwwaatti hafeen tole sammoo maallaqa naaf kennee gara biyya hambaatti imalaa jedheen abbaa kiyya gaafadhe. Abbaan koo maallaqa hin qabu naan jedhee. Nama ajaa'iba. Maallaqa waggaa 4 hojjedhe maatii kootti baaseen ofii koo gatii tiraanispoortii biyya hambaa deemuu yeroon gaafadhu maatii koorraa hin qabun jedhame. Sababiinsaa abbaan koo ammayyoon biyya hambaa deeme sharfee tokkollee akkan kenninee fi sammuu isaatti sirriitti ni beekamu. Asin jedhe achin jedhe obbolaa koo fuudhanii jiran nan kadhadhe kan ani qarshii 5,000 qarshii 10,000 qarshii 20,000 akka salphaatti kennaafii ture gatii tiraanispoortii Finfinnee deemanii deebi'ullee maatiin koo obbolaan koo na dhawwatanii umarratti karaa iimootiin riyaan kiyyanaaf bilbiltu kan biyya hambaa tokko ni jirti. Maatiin koo akkana na godhanii jedheen tokko lamaan boo'een isheetti meemu. Yeroo kana seenis riyaa taatee kannaaf gaddutu yoo taate bareedaadha ture mitiire. Baga dubartii gowwaa duroo akkanuma godhu mataa keef waa tokko toon godhatiin warra keef waan qabdu huddaan eegee kee dhaabaa kan turte kana dhabu'aan kee abbaas ta'e obbolaa maatiis ta'e jaalalleen safara qabu hanga hudduun kee qullaa ta'utti maallaqa kee kennuun miti. Koottamma ana bira hojjedhu akkatti maallaqa ofii qabatan sittin argisiisanaan jettee mataa isheetiin maallaqa naaf liqeessitee bakka ofii hojjettu ishee waliin hojjechuun jalqabeem. Rabbi fira miti hiriyyaa ormaa naaf kenneem. Ishee bira galeen hojjechuu jalqabeem. Yeroo kanatti akkuman biyya hambaa ishee bira dhaqeen karoora naaf baasteem. Kan nyaannu kan dhugnu mana kanaatiin
kan jiraannus mana kanaam. Baasiin keenya tarii kaardii moobaayilii fi uffannaa fi dibannaa xiqqoo nu barbaachisudha. Sanammoo dirqama baatiidhaan goona miti karoorfannee goonaa. Biyya namni nani beeku akkaawuntii baankii asuma teessee siif banuu danda'u ni jira. Isatti siif himeen maqaa keetiin mallattoo keetiin akkaawuntii baankii siif banaa. Mindaa argatturraatii $50 qofa of harkatti hambifattee sanaan booddee garuu sanarratti walirra kaawwataa. Ani kunoo ergan biyyaan baa dhufee waggaa 2 nyaatame sanaan booddee garuu namni na gorse maallaqa waggaa 5 akkaawuntii korraa qaba. Yeroo barbaaddeetti maallaqni kee meeqarraa akka gahe gaafachuu ni dandeessa. Akka baasaniifis ta'e akka irratti galchaniif nam tokkoof iyyuu hin eeyyamtu. Maatii kees eenyuun iyyuu yeroo biyyatti galtu qofa maallaqa sanatti fayyadamta. Ani kunoo galuuf baatii 2 malee hin qabu. Hanganas jirutti narraa barii. Yoo nama taate kunumti qofti si gahaa anaan jettee. Yeroo kanatti ani itti yaadeen yoo warri koo dhukkubsataniyo yoo obbolaan koo kana ta'aniyo abbaan koo yoo kana naan jedheyo jechuun gaaffii hedduu re'aa kiyya kanaaf hin dhiyeessee. Yeroo kana isheenis har'a abbaa kee fi obbolaa keetu guddaadha. Maatii kee keessaa akka isaanii kan sodaattu sin qabdu. Haa ta'uutii garuu isaan kan si barbaadan yoo ati qabaatte qofadha. Ammallee deebistee maallaqa kee otoo isaanitti ergite rakkina isaaniif otoo hin taane quufa isaaniif oolchatu. Silaa otoo ofii nama ta'anii dadhabbii kee waggaa 4 maallaqa iyyuu siif liqeessuu siif kennuu miti si galateeffatu. Kun immoo rakkoo maatii kee qofa otoo hin taane maatii ijoollee maatiin isaanii biyyaan baatii ijoollee qabaniiti. Yeroo beelaa yeroo rakkina isaaniirra yeroo quufa isaanii dadhabne kaayyoon yookiin immoo karoorri anamma baafadhe riyyaan kiyya na gorsite kun akka anaaf ta'uuf akka naaf hin taane immoo as teessee argita. Ani immoo biyya galeen wanta narra ga'e maallaqa koo maal akkan godhe kufuu fi ka'uu koo sittin himaa. Yoon kufeera ta'e karaa biraa barbaaddatta. Yoon ka'eera ta'e immoo karaa koorra deemta. Sababa kanaan ammatti karoora kana waan hin baafadheef haatii fi abbaan koo obbolaan koo reeffa keenyarrallee hin dhaabbatiin naan jedhaniiru. Otoo qabduu otoo hojjettuu as garagaltee nun ilaaltu naan jedhu. Ani garuu akkatin hojjedhee fide wanta hojjedhe immoo akka isaan ittiin duwwaa godhan maallaqa ani erge irratti hamma isaan na jibban hamma isaan walitti bu'anii wal lolan wantan beekuuf ciniinnadheen otoo isaaniif hin bilbiliin waggaa amma kanan taa'ee isa borii immoo waaqayyotu beekaa jettee na gorsite. Anis gorsa ishee akka gorsa akkoof akaakayyuutti gorsa koo gurra koo qeensee dhaggeeffadheen baatii 2 booddee isheedhaan gara biyyaatti ergee maallaqa isheen naaf liqeessite illee hojjedheen deebiseefi. Yeroo biyya hambaa jirtu kana jaalalleen ishee jaalalleeyyuu miti kaadhimmattee kan maatiin wal barsiiste sababa isheen maallaqa erguu fi baatteetti maatiin isheellee nuunillee haa ta'u kan siin gargaaruu dhaabde eenyuun gargaaraa jirti. Yoona dhiira gara biraattachumaa heerumtee isaatiin gargaaraa jirti. Falakee barbaaddadhu jedhanii maallaqa erguu fi dhaabeen waggaa tokko keessatti maatiimti ishee haatiif abbaan ishee kaadhimaan ishee dubartii gara biraa akka fuudhu godhaniiru. Innis amanee fuudheera. Biyyatti akkuma galteen kan qabdu mana haadhaaf abbaa isheedhaati. Mana haadhaaf abbaa isheetti buutee haadha dabalatee baga nagaan galte kan jedheeni hin jiru. Guyyaa 2 mana haadha isheef abbaa ishee turte. Manni haati isheef abbaa ishee maallaqa malee gargaarsa malee gaafa dukkana itti ta'u dhiistee mana daadaa ishee deemte. Waan ishee mudates hoo'ichaan natti himte. Sanaan booddee daadaan ishee maallaqa hojjechaa turte eessa geessitee jettee gaafattee maatii isheedhaan walitti araarsuuf yeroo feetu waa'een maallaqa koo anaan malee maatii koos ta'e fira koo hin galchu jetteeni. Yeroo kanatti daadaan ishee nun galchu taanaan maaliif mana koo dhufteree jettee deebisteefi. Kanaan isheenis mana daadaa isheetii baatee hoteela torbee 2 magaala biraa deemtee boqottee maal hojjechuu maal karoorfachuu akka qabdu magaala gara biraa deemte sanatti ganda deemtee waajjira gandaa mari'atte. Sanaanis gurmaa'uudhaanis ta'e abbaa manaa ishee waliin manni hojii kennamuufi akka danda'u mana hojii sanatti hojjechuu akka dandeessu yeroo isheetti man gurmaa'uu waan hin dandeenyeef waraqaa sobaa maallaqaan akka abbaa manaa qabduutti baafattee nama sobaa waliin mataa ishee waliin gurmooftee sheedii godinni sun raabsanii keessaa tokko argattee hojii mana nyaataa qarshii xiqqoodhaan yaalii
gooteem. Yeroo mana nyaataa bantee hojjettu kanatti akka itti nyaata gosa gosaa kan biyya keenyaa hojjetanillee hin beektu. Torbee lamatti kisaaraaf ishee gahee kan jalqabdes maallaqa xiqqoo waan ta'eef harka duwwaatti ishee hambisee. Kanaan hojii lammaffaa yaaluuf karoorfattee gosoota hojii hojjetamuu danda'an magaala sana keessatti bu'aa qabeessa nama godhan tokko lamaan qorachuu eegalte. Barnootaan illee akka kiyyaa kutaa 10 xumurree kutaa 8tti addaan kuttee turte. Kan isheen qabdu maallaqa akkaawuntii isheerra jirudha. Yeroo kanatti hojjechuudhaaf sammuu ishee keessatti kan dhufe hojii saamunaa, laargoo, oomoo fi kanneen kana fakkaatan hojjetanii gabaadhaaf dhiyeessuudha. Akka tasaa ta'ee yeroo sanatti leenjiin isaa magaalaa Finfinnee malee hin jiru. Tole jettee maallaqa waan qabduuf gara magaalaa Finfinnee deemtee baatii tokko achi teessee waa hunda isaa leenjitee dabalataan meeshaawwan barbaachisan illee yeroo yeroodhaan guuttattee nama mana isheen hojjettutti waan hunduma dhaabuu fi danda'u achuma magaalaa Finfinneetii qabattee maallaqa biyya hambaatti hojjette walakkaasaa jedhamu hanga danda'amutti hojii kanaaf bobbaastee gara godina isheetti fiddee dhufte. Hojii kana jalqabuu mana argachuu kontiraata manaa waggaa 2 isaa oliif walii galuuf hojii kana eegaluuf haga baatii tokko walakkaatti fudhate. Nama sanaaf guyyaadhaan maallaqa kanfalaa fi baatii tokkoof torbee 2 of bira erga tursitee booda hojii jalqabsiisee torbee 2 booddee magaala sanaatii bahee hojii waarshaa saamunaa gatii xiqqaadhaan gurguramu saamunaa mooraa jedhamu laargoo akkanumallee dhangala'aa mana fincaaniitiin qulqulleessan qofaa oomishuu eegalte. Hojiin kun magaala sanatti eegalamus haa ta'uutii garuu bifa bal'aatiin hin turre. Baatiiwwan muraasa erga ishee rakkisee booda anis mooraalii yookiin immoo haamilee ta'eefiin nama of maddiitti qacartee hojjechuu jalqabde. Wanti akka salphaatti eegalte kuni har'a waggaa 9 booda gara faabrikaa saamunaa fi oomoo ta'ee wantoota garaagaraa akka godina isaatti kan oomisha ta'ee maallaqa miiliyoonaan sooromtee haadha qabeenyaa taateeti. Marree isheen milkoofte mitiire karoora kanatti kan si galche ana dhanaan jettee waggaa 4 immoo biyya hambaa keessa argan hojjedhee booda magaala biraa deemiin hojiima isheen eegalte kana anis tokko jedheen nan eegalee. Iddootti rakkoon jiru, iddoo nama buufachiisu, iddoo nama kisaarsu hundumaa na barsiiftee baatii muraasaaf anaaf kan hojjetu nama naaf ergitee anis sadarkaa xiqqootti hojii kana eegaleen ishee booddee miiliyooneran ta'eera. Isheen ofiif milkooftee anaanis milkeessitee. Kaleessa kan kabajaman maatii koodha ture mitiire har'a garuu waa'ee koo dhagahanii erga naaf milkaa'ee booda magaalaan ani jirutti horii naaf qaluuf haatiif abbaan koo obbolaan koo fidanii dhufanii qabeenya koo arganii kunoon talli keenyi cimtuu ijoollummaa isheetii kaaseellee bakka guddaa akka isheen geessu ni abjoonna ni feena ni hawwina ni kadhanna ture. Kunoo ani abbaan kee hin heerumiin kan siin jedhe kanaaf jechuun isan ani gudunfadhee bakka kanarra ga'eerra haati abbaan obbolaan koo na jajuu jalqabanii intala isaanii warqee godhanii na kaasanii ani keessa kootti kan hin beekuun qaba mitiire akka isaaniitti bakka kana miti kadhattuu ta'uun iyyuu natti ulfaata ture. Kan isaan naaf hin beekne akka ulfinaatti isaan dhorkuun fedhe jaarsa waan hin ergineef heerumuu kiyya ture. Qabeenya godheen nama qabeenya anaa ol qabutti kadhatamiin heerumeera. Reyoonni koo yeroo heeruman dhiisi bor ni gaabbita naan jechaa turanii mitiire har'a hundi keenyiyyuu waliin arginu. Nama mana qabu, nama konkolaataa qabu, nama galiinsaa kan mataa koo ol ta'e dhiira kabajuu ulfeessuu waliin jiraachuu hin danda'u itti heerumeen gaa'ela dhaabbadheen jiraachaa jira. Maatiin ofii kanas ta'e sana karaa ittiin si tuqan immoo hin dhabani mitiire abbaan koo guyyaa mana koo maatii guutuudhaan dhufan dhaabii tafte malee qabeenya horachuun kee bareedaadha jedhee dhumarratti dubbiidhaan na tuquu barbaade. Yeroo kanatti ani hin dhama'inaa abbaan dhaabii tafu dhaabiitti haafu malee anoo heerumeera ulfina keessan eeguuf immoo isin ulfina keessaniin nan gaggeessine jedheen deebisee fi akka abbaatti silaa natti qabama mitiire waan godhe ofiif wanta beekuuf yaantala koo wallaaleen ulfina kee dhorkeen ulfina koos dhabee ana miti akka maatiitti dhiifama naaf godhi jedhee guyyaa kana maatiin hunduu wanta simiineef dhiifama nuuf godhi jedhanii dhiifama na gaafatanii dhiifamni kan rabbiidha mitiire dhiifama godhee fi abbaa manaa koollee dhoksee kan hin ture waameen isaan waliin wal barsiisee yerooma sanatti jaarsi ergamee gaa'elli kee
keenyi seera qabeessa ta'e daa'ima koo jalqabaa kan hin da'e amma reefu baatii 4 fixa. Hamman irra jiru baay'ee gadi qabeen dubbadhe. Ani hiriyyaa koo argeen fakkeenya ishee fudheen sadarkaa kanarra kan hin ga'e isin obboloonni koo biyya ambaatti rakkattan dhiiraaf maatii keessaniif hanga hudduun keessan duwwaa ta'utti maallaqa dafqitanii hojjettan kennitanii fi akkanarraa hiriyaa koorraa baratanii fi waan hundumasaa haasa'uuf immoo yeroon naman gahu. Haa ta'uutii garuu kennuudhaan otoo hin taane kaawwachuudhaan baasuudhaan otoo hin taane qusachuudhaan akka jijjiiramuu danda'amu isinitti himuuf seenaa keenya isiniif hin qoodeem. Hiriyaan koollee amma na dursitee waan jalqabdeef jireenya ajaa'ibaarra jirti. Akkuma maatiin kiyya dhiifama na gaafatan isheellee dhiifama gaafataniiru. Isheen immoo xiqqoo gara jabaattuu garaa kutattuudhas. Bakka hojii ishee keessatti maatii ishee liyuun qacartu. Akkam hojii dhabanii maaf hin rakkatanii. Ani garuu firoottan obbolaa koo maatiin kiyya kan guddisaniyyuu darbee nan qacaraa. Gaafa balleessanii garuu ari'uudhaaf sekendiitti hin fudhu. Namni jireenya keenya keessatti barbaachisaa ta'es haa ta'uutii garuu hundumtuu hanga qabaa. Kennuunis fudhachuunis safara qabaa. Gaafa safara isaarra darbe waan kennitanitti komatamtu, waan fudhattanitti komatamtu. Maatiin koo kan naaf buusan wanta isaan barbaachisuuf otoo hin taane wanta isaaf niif hin barbaachisneef kennuu kiyyatu akka isaan na tuffatan, akka isaan na ganan, maallaqa qiyyaadhaan akka maatii kiyya gidduutti komatamu na taasise. Har'a garuu ani giiftiidha. Giiftii hunda isaanii caaltu. Ana qofaa miti hiriyaan kiyya na dursitus akkasidha. Isheen immoo anaafuu giiftiidha. Birrii biyya Arabaatii fiddee dhufteen jijjiiramte jedhame irratti odeeffama. Eeyyeen birriin biyya Arabaatii fidanii dhufan yoo hojiirra oolchan dhugumatti nama jijjiiruu danda'a. As teessanii garuu 500, 700 mitiitii qarshii 5,000 yookiin immoo 7,000 namni isiniif liqeesse bulee maallaqa koo deebisi jedhee morma keessan irra dhaabbata. Innuu namni namaaf liqeessu yoo argame jechuudha. Ana mala kootiin ergan baradhee booda maallaqa namaaf hin liqeessu. Maallaqa of harkaa baasuumti diina ofitti bituudha. Fakkeenyaaf hiriyaa keessan tokkoof maallaqa 10,000 yoo liqeessitan hiriyaa keessan kana diina gootanii qarshii 10,000tiin ofitti bittanii jechuudha. Ofirraan baasiina. Dafqi keessan isiniif haa galu. Maatiin keessan kan rakkatan jireenya gadi bu'aa kan jiraatan yoo ta'e Waaqayyo hanga isin biyya ormaa keessaa baatanitti fayyaaf nagaa akka kennuu fi kadhattaatii maallaqa xiqqoo yoo gudunfattan biyya dhufaatii hojii mataa keessanii eegalaatii bu'aa hojii argattanii sanarraatii maatii keessan gargaaraa malee otoo dhamaatanii otoo ifatamtanii qilleensa hin beekne keessatti otoo hojjettanii maallaqni isin maatiin keessan jireenya gaarii akka jiraataniif gootan bor gatii guddaa isin kanfalchiisa. Yookiin maatiin keessan sirriitti hin fayyadamanii yookiin immoo isin galatatti hin argattanii. Kana gidduutti hafuu keessanirra akka obboleettiin koo na barsiiste isin immoo anarraas isheerraas akka barattan ijoollee kushnaa maadaamii keessa jirtan yaada kiyya isiniif qooduun barbaada. Yeroon kun dheeraa fakkaatus haa ta'uutii garuu nama hojjeteef baatiin 6 ganamadha. Gatii kiyya kannaaf deebise baatii 6 hojjedheeni. Ani garuu maallaqa sana kanan fide waggaa 3 ol hojjedheeni. Kanaaf maallaqa keessan bakka keessan akkatti keessan baradhaa. Kana gochuu yoo baattani garuu waggaa 4 hojjedheen harka duwwaatti hafeen akkan bo'e isin immoo umrii keessan guutuu maallaqan biyyaan baadeemee hojjedhe haati abbaan koo jaalalleen koo obbolaan koo akkana na jalaa godhanii fixanii jettanii boo'aa hafuu ni dandeessu. Gorsa kiyyaa fi gorsa hiriyaa kiyyaa yoo dhaggeeffattan garuu ammumaan harka keessan qabattanii maallaqa keessan bakka taa'uu fi kaawwachuu qabdan seeraan kaawwachuu eegaltu. Hammeenyi maallaqaa karaa kamiiniyyuu harka keerraa bahee jennaan carraan ittiin deebi'ee dhufuusaa baay'ee xiqqoodha. Namaaf kennanii namaaf liqeeffatanii miti hojii maafiyyuu bu'aadhaaf gaafa fiigan maallaqni takkaa bahee deebi'ee galuudhaaf ifaaja guddaa gaafata. Maallaqni tola argamu tarii tola ta'uu baatus akka galu beekamu maallaqa hojjetamee baatiidhaan akka mindaatti argatanii qofaadha. Kanaan ala garuu hojii mataa koo hojjedheen maallaqan argadha namni jedhu baatii 3 yookiin immoo baatii 6 dafquu waan argate dhabuu cichoomuutu sirra jiraata. Yoo nama taatan obbolaa koo shamarran obbolaa koo dhiiraa biyya hambaa jirtan biyya keessas teessanii sababa keessaniin otoo hin taane namni ba'aa isinitti ta'ee isin rakkisaa jiruuf seenaan koo barnootadha. Kana yeroon jedhu immoo maatiin keessan otoo dhukkubsatanii obbolaan keessan barachuu bakka dadhabanitti bira darbaa hin gargaarinaa jechuu koo miti. Wanta hafaa ta'e namaaf miti mataa keessaniif iyyuu hin godhinaa jechuu kooti. Bakka nama yaaddessutti maatii ofiif lubbuu ofii
kennuun iyyuu guddaa namatti hin ta'u. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa hedduu nama barsiisuu danda'u kan obboleettii keenyaa tokko siniif dubbisee ni ga'a. Akka isinirraa barattaniif hubannoo cimaatee tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee barsiisu kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattanillee waan irraa barattan komentii jalatti nuuf barreessaa. Obboleettiin keenyi waa hedduu nu barsiisteetti jecha qophii seenaa barsiisoo bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwa.